Wal waraanuun duubatti hafummaadha. Wal waraanuun saba kana waraabessa biraadhaaf saaxiluudha. Rakkoo biraadhaaf, gabrummaa biraadhaaf saaxilanii dabarsanii kennuudha. Kaleessas sabni kun qaama biraadhaan tasgabbii akka hin arganne godhamee rakkataa ture. Har'as ofiin deebisnee sabni kun tasgabbii akka hin arganne godhuun wayitu jijjiirama malee rakkoon sun irraan furamne, borus akka inni irraan furamne godhuun. Kanaaf karaa waraanaa, karaa lolaa nuufis ta'a jennee yaadnu, saba kanaafis ta'a jennee yaadnu. Lixa keessatti kan rakkate eenyuyyuu miti, saba kamuu miti, Oromootu rakkate. Kan du'e Oromoodha. Kan dararame Oromoodha. Yeroo kamitti? Yeroo itti Oromoon of bushaa jirutti qaaniidha. Kana yoo laalle kun dhimma nama muraasaatti, qaama muraasatti gatamu miti. Oromoo guutuun tasgabbiidhaan ilaalee tasgabbiidhaan waan isaan mallen ta'uu, waan isaa malu qolarraa diigee ilaalee sababa guutuuf gahaa qabaate kanatu naa mala jedhee ilaaluun barbaachisaa ta'a malee wanti miiraan oofamnu, wanti sooshaal miidiyaan akka luugama gaangeetti nu harkisu nu oofu rakkootti nu gata malee fala nuu fiduu hin danda'u. Ituu ta'ee har'a nuyi wal dhabuu qabna. Inni kaan bar waraana ijaarrateetu gara daangaa isaatti butatee akka biyya biraatti kaan sodaachisuu eegalee jira har'a biyya kana keessatti. Of ijaaree taa'ee mari'atee warri kaleessa walii diina walii fakkaatan har'a akkatti waliin jiran ilaalaa jirtu hundi keessan. Eenyuufi kun kaanoo maal godhaa jira? Inni mandara kana keessatti immoo tapha daa'ima akkasii taphatu eenyuufi? Dhuguma ija isaa banatee kana ilaalaa jira moo? Duumessa dhufuudhaaf deemaa jiru kana hubataa jira moo? Moo barcuma mandara keessaa iddirii, barcuma iddirii barbaachuudhaaf wal dararaa jira? Wal rakkisaa jira? Yoo kana ilaaluu hin dandeenye, siyaasa hoogganuu hin dandeenyu. Yoo siyaasa hoogganuu hin dandeenye, keessaa ba'anii jireenya ofii barbaaduunis waan tokko. Siyaasni herrega, aartii duwwaa miti. Polotikaan aartii duwwaa miti, herrega. Tokkoof tokko ida'amee lama akka ta'u, kuniif kun walitti ida'amee kanatu ta'uu danda'a yookiin kanatu ta'aa qaba siyaasni. Yoo akkasitti hin hoogganamu ta'e, yoo akkasitti hin ilaalamu ta'e, kana hoogganuuf ilaaluudhaaf tokkoof tokko sana eessaa dhufa? Haala qabatamaa lafarra jiru, faaktii lafarra jiru, dhugaa lafarra jiru baruu, beekuu, isa gaggalagalchanii ilaaluu barbaada. Sanarraa ka'anii egere boru tilmaamuun hin danda'amu taanaan siyaasa hoogganuun hin danda'amu. Keessumaayyuu biyya hiyyeessaa fi rakkisaa akka keenyaa keessatti ulfaataadha. Kana ilaaluun barbaachisaa ta'a jenneeti kan amannu. Ammas yoo ta'e mootummaan naannoo Oromiyaa akkuma kaleessa nagaadhaaf jedhee karaa fagoo deemee hojjete, har'as borus hin hojjeta. Mootummaa naannoo Oromiyaadhaaf humna muraasa qofaadhaaf itoo hin ta'in fedhii faayidaa Oromoodhaaf jecha obsa kanaa oliiyyuu qabaatee, tasgabbii kanaa oliiyyuu qabaatee kan hojjetu ta'uusaa ibsuun barbaada. Kanaaf kabajamaan caffeen keenyas kana hubate, uummanni keenyas kana hubate, eenyu ol nagaaf tasgabbii Oromiyaadhaaf, eenyu ol fedhii faayidaa saba kanaaf hojjechuun barbaachisaa waan ta'eef ija kanaan walibannee yoo hojjenne ammaan booda rakkoo kaleessaatti walgatuu otoo hin ta'in rakkoo kaleessaaf dogoggora kaleessaarraa barannee waan gaarii egeree boruudhaaf hojjechuun barbaachisaa waan ta'uuf akkasitti hojjechuun nurra jiraatan jedha. Kanaafuu uummanni keenyaa fi kabajamaan miseensa caffee keenyas hundaa ol nageenya Oromiyaadhaaf wal gargaarree wal tumsinee haa hojjennu jedha. Ulfaadhaa.